Inni lammaffaa gaaffii sabummaati. Gaaffii sabummaa gaafa jennu of keessatti afaan qabata, aadaa qabata, eenyummaa qabata. Sabummaani waan of keessatti hammatu hunda qabate jechuudha. Afaan gaafa jennu afaan Oromootiin dubbachuun duwwaan Oromoo guutuu hin godhu. Namoonni tokko tokko afaan Oromoo dubbatanii ofiin Oromoo waan jedhaniif aadaa, eenyummaa, safuu, jaarsa kabajuu, hangafa kabajuu, uumama kabajuu, uumaa kabajuu wanta akkasii of keessatti hammatee eenyummaa Oromummaatiin namoonni hin guddanne afaan waan dubbateef duwwaa guutummaatti gaaffii sabummaa deebisee jechuu hin danda'amu. Kanaaf waa'een afaanii jira, waa'een aadaa jira, aadaa keessa waan baay'ee keessatti mul'achuu danda'a, waa'een eenyummaa jira. Kun gaaffii lammaffaati.